Suuraa isii as fidi maalii godhi jettan kunniin jechuun qabatama inni birriin akka kennanii, akkamitti akka birriin sun na bira dhufte, eenyu akka natti kennu, bakka inni dhaqee natti kennu, Imaaraatii keessa irraa bare. Osoo ijoollee Imaaraatii keessaa akkana asirra baastee maqaa kiyya balleessite, quba hudduu suuqa suudii teettee re'ee tissaati asii afaan banuu hin dandeettu. Nagaa re'ee keessan tiffadha. Hoolotii hoolotii mara ummata re'ee walii haasa'uun hin taatu. Si jammar laala allikkiin isinii himaanii nama isin jala usuu mataa gaqqabatu isinitti fakkaate. Harroota ummata zimmi jedha, gaalaaf re'ee teessan tisa. Haya, tuttuxanii tuttuxanii dubbii namarra hin barbaadinaati, adabadha. Ani birriin 5 birriin namaa narra hin buutu. Ani humnaan qaba, obboleeyyan qaba. Osoo maallaqa dhabeeyyuu ani obboleeyyan qaba tan maallaqa irraa fuudhu. Abbaa feete irraa fuudha malee tanii hoolotii mana re'ee eeddu bahaaraaf wannaa keessa babbaddee gaala tissitu irraa maal godhu birrii fuudhan? Birrii maal na kennatan? Kadhattoonni ta ofiitiifuu qocatanii jiraatanii qocattoonni yoo waa hojii dhabdanii, waa ittiin nyaattanii, waan ittiin daldaltan dhabdan, suuqii intini suuraa kiyya maxxansitanii maallaqa nurraa nyaatteerti, maallaqa irraa qabna. Qolloota, maallaqa maal na kennitan? Maallaqa maal na kennitan? Ani maallaqa namaa sumuuniin narra hin fiddu. Sumuuniin naawuxa naatinin ilma haati barandaa keessa teettee dhalte kootu konkaa diishii dhalate naawuxa naati. Harree harreetis zimmi jedhe, afaan kee hudduu godhi. Laala, warri dhiiraa adaba godhadha. Amma ka achiin narra haasoo warra dhiiraati. Dubartiin jala deemtanii muukii as ergi, birrii irraa kafala, qumaadha isin narraa kafala. Qumaaxitti beerra achi jala deemtanii afaan bantan. Isintu narraa kafala. Maal na kennanii inni narraa kafaltan? Maal narraa kafaltan? Raga maal qabdanii narra? Hoo birrii quuftee mataa irra isin baate deema, miskiinaan gargaara. Miskiinni guute biyya keessa. An miskiinaa miti kan narraa gargaartanii narraa kafaltan. Sobanii suuraan taane fidanii maxxansanii birri narraan qocachuu yoo barbaadan, ይሄ እኮ ውሸት ነው፣ ውሸት ውሸት። Amma yoo jiraattan ergadhaati ragaa as fidaa. Buukii irra galchitan ta'e, an dhufee kallattii mana isinirraa fuudhe ta'e, naa liqeessitan ta'e, ragaa walii as fidaa malee, ragaa malee achirra teettanii akka korbeessa hoolaa hin obobsina. Obobsuu maafi faayidaa? Inumaa birrii natti kennitan. Ilmoolota shokotoota, maal birrii isinirraa liqeeffata? Xirinyoota dhuufuu martii asirra baatee afaan bane. Ani uummata re'ee heddurraa birrii liqeeffadha? Osoo dhabee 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 jedheeyyuu jechuudha. Ila baangaalii deemee kadhadha malee akkuma baangaalii isin jettan san isinirraa birrii liqeeffadhu? Rakkattoota, baqattoota, haadha raawu keessaniifuu baqattanii sumunii shilingii qocattanii maaliin birrii isinirraa liqeeffadha? Birrii irraa nuu fuudha, birrii isaan gadaa kennitu kolkollee. Amma ka akkasinarraa haasa'u kolkollee gara qabatan hin qabne bar masaraa keessa taa'eeti re'ee eegaati. Ayyee. Kanaa ergayyee. Hayyee, Muniraa keenya, galatoome haadha. Abdiin deemuuf ta'a, osoo hin deemin nin sirbaaf ishee. Sirbiif. Tolu doktor. Ciao. Harka kiyyaan si biraan deemoote ganna buusi. Musahaab naaf godhi follow, tole. Hayyee, sii godhee jira. Kun artist illee follow si kadhataarti. Follow godhee naa deebisi jiin ishiinis. Na ganna buusi ni salaata. Gabbuus. Nagaa ture, rabbi soxxaa sirraa haa qabu ishee. Boru ganaa sin argannu, follow amuma nu deebisi. Deebise, deebise. Miskiina kiyya wallaahi. Hamilee nama kara eegee jajjabeessuu kee kana. Miskiina, wallaahi. rabbi. Eshi. Haya, sirba. Abdii sirbuufi. Dhaggeeffannee yaala. Sirba Abdii Geetaachoo. No, Ayyee sirbuufi. naa sirbime. Ee, sirbi. Ee, nu sirbi sirbi bee. Tole. Abaaboo Jimmaa. Yaa ta'u, asli filannoon kee inni tura ariifii ture. Abdii sirbaa jirta moo anaa sirbaa jirta? Abdiidhaaf kaasumaaf file. Warra Jimmaa san sirbii bee. Laphee na qabe. Duuba waan Sirbi abdii sirbitu abdii gaafadhu malee ana maana gaafadhu. Hayyee, nan sirbaaf. Waan isa ibsu dhabe kanaaf. Dhiira mana kana keessa faarsi. Munira afaan hin callisita. Aarmi asli. Yaa jaranaa wallaalee malakoo babal'isee deemee amala koo, amalli isaa qilleensa akka gaaraa, jaalalli isaa laphee tolaara. Yaa jaranaa wallaalee malakoo babal'isee deemee amala koo, amalli koo qilleensa akka gaaraa, jaalalli isaa laphee tolaara. Ohoo damma koo, Finfinneedhaan deemaa Jimmaa qaqqabuufi, sabboonticha argee haraa galfachuufi. Guyyaa aduu kootii halkan daawwitii koo iccitiin jireenyaa sumaa ustaane koo. Irraan gadee sarboo si geessinee lakkee yaamichuu koo sin jibbine. Sirriin jira garuu haa. Ee. Itti fufi, itti fufi. Sirriin jira. Miira keessa galee jira. Itti fufi. Eshi, ay irraan deebi'a. Yaa jaranaa walaalee malakoo babal'isee deeme amala koo amalli koo qilleensa akka gaaraa jaalalli isaa laphee laaraa ohoo damma koo finfinneedhaan deemaa jimmaa qaqqabuufi sabboonticha argee haraa galfachuufi guyyaa aduu kootii halkan daawwitii koo iccitiin jireenyaa sumaa wustaanee koo. Warra shanan gibee harka fuunee nusee maddaa karaa godhumni aadaan beekuu biyyaaf keessummaadha jaaladhe tan barbaacha dhufeera warra shanan gibee harka fuunee nusee maddaa karaa fagoo dhumni aadaan beekuu biyyaaf keessummaadha jaaladhe tan barbaacha dhufeera. Galmi guddaan galma abbaa jifaari olteen buliin kottuutiin alaali nan jibbituu manuma si wayyaa shaggaa jimmaa yoomuu michuu kiyyaa shaggaa jimmaa yoomuu michuu kiyyaa qallaa jimmaa yoomuu michuu kiyyaa. Niitoorkiin na bira dhaabateera garuu. Bareeda jirta. Nu bira adeemaa jira miira keessa jira. Sangee jimmaa. Abaaboo jimmaa magaallee shaggaa ilkaan aannanii ija jaalalaan si yaadee kullee koo konarraa nafinii ija jaalalaan si yaadee kullee koo konarraa nafinii. Inshoolee ilma abbaa jifaar magaalee jimmaa jirtu garaan keessi nabdu takkitti koonaaf kottu qarqara gibee rooba gara waagaa gumgumee mana naaluu nan jaara jaalala kee qabame nan dhufaa nafuu aggaaroo yabbuurra goree kophaa hin bulu yaadni koo folii kee baree ganni hammaatee dhidheessa bosonni duchee ati naa hin beektu ana jaalalaan maraachee ati naa hin beektu ana jaalalaan maraachee. Golaan qolee beektaa waadduu hin mul'anne koos jireenyi kana ati naa hubanne kan na gubaa jiru garmalee jaalala defii koonna ta'e situ hundanaa jaala. Hingaa. Thank you so much. Abdii si ta'e lafanuu እንዴት ነው? በጣም ወድጀዋለሁ። Specially የመጀመሪያውን በጣም ወድጀዋለሁ። የሁለተኛው sirbaa hiriyaa kiyyaati Kadir Ahmed yaw animmoo silaa hin danda'u malee tun si sirbe anillee natti tola. Yaw walaloo dhumaaniin sii kenna malee booda. Si galatoomu. Hedduu immoo si dinqisiifadha. Baay'ee nama cimaadha. Jabaadhu. Nama baay'ee cimaa waan taate. Thank you. Thank you lubbu. Abdii maal jette? Ani osoon akka ishee sagalee qabaadhe anillee sagaleedhaaniin jedhaa fi walaloon barreessee kennaa fi haa sirbitu akka feetitti jedha. Walaloo yoo kenniteef si waliin jirra. Isa sirba ofii sana obboleessoo ati dabiliidha. Jaartii qabda taragaagga'i. Taragaagga'i. Dhiise baras dhiise lubbu. Walaloo kenniif rakkoo miti. Muneeraadhaaf xiqqoo waa jedhu hin danda'ama. Jedhi jedhi. Xiqqoo ishee. Garuu sirbi isheen ilaallatu garuu numaan ja'aaf. Dhaggeeffadhu Muniiraa ta'e sirba maara. Abdii waa dubbachuu barbaada. Mune ifama aslii koo baay'een si jaalladha, baay'ee naa galatoomi. Sa'aatii tunatti ga'ee booda deebi'een seenaa, dafeen deebi'een seenaa, naa ulfaadha, baay'een si jaalladha shi habiibi. Hayyee. Namni 4400 ajirtan Abdiin TikTokiin jalaa guddatee follow godhadhaani viidiyoo isaa duwit godhaa. Bakka duratti deebisa. Thank you. Abdii booda gisee halkan naa dawwal. Mallisaalle hin deebisna. Nan dhufa habiibi kiyya. Thank you. Naa jiraadhu habiibi. Thank you. Telegiraamaan dawwal, telegiraamaan si garsiisa. Telegiraamaan deebiseef ijoollee dhufu. Warri Tiktookiin keessan 100,000 olii naa dawwalaa, isinii deebisa. Warri osoo na arrabsisan isin jalaa gubatellee akka keessan hin ta'u. በቴሌግራም ደውሉልኝ። Na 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 na. Hortootaanii miti nyaara. Wallahi warri Tiktookiin keessan gurguddaa telegiraamaan naa dawwala. Sirba kiyya irratti, sirba kiyya gisee yeroo sirba kiyyaa usgaafaan calchee ana faarsi maalitti na godhe. Sirbichi sin ilaallatu, garuu sirbumaan si sirbuuf ka eenyu Farhaan jaalalaan qabuun dagara ka jedhu. Abshir lubbu. Ayyee ayyee, bareeda. Anaaf isin sirba san dhaggeeffataa jiruutti kaartoon ala harkisaa turre. Sirbi bareeda. Ana dubrummaa irraa balleesse sirba sanii. Yaa Rabbi. Ishi. Ina kun ammayyuu sirba san dhageenyaan bakka jirtu hin beektu Muniiraan naaman sirbi. Ayyee. Jaalalaan qabuun dagaraa sitti baafadhee, si hamanii qabdi fuulduraatiif si kayyadhee, ati garuu jaalala wallaaltee na dagattee, naaf himimee gobummaati yaasamaani fargee, sirratti naaf booda waa hin sobamu, ani har'aan booda waa namuu namanuu. Erga sirraa dhufte hayaa deeme nagaayatti, gama kiyyaan fixadhe isheenaan tana. Baay'ee baay'ee, Muniiraatti wallahi itti dhiisee baay'ee. Maaliif godha kanaa sirbita billaa. Baay'ee baay'ee. Baay'ee baay'ee, Muniira, baay'ee baay'ee. Ishi kabiraa sirba. Addunyaa tana irraa si maleen Tarte bar, baay'ee baay'ee jennee. Hai, deemte moo? Tarte bar. Oh. Deemte kaa'e. Deemte bar. Deebisiin deebisiin asli ol deebisi, ol deebisi, sabriin itti hafti, ol deebisiin. Eshi bakka kan walitti nu deebisu jedhiif garaan nan danda'u. Kan walitti nu deebisu jedhiif. Ishi. Kan walitti nu deebisu. Kottu Muniira, deebi bakka. Sirbuun afaan Oromoo kan walitti nama deebisu hin jira, Rabbi jedhaati. Ani Hundi kan Sirbi afaan Oromoo walitti nama deebisu hin jiru. hin jiru. Yeah? Kan walitti nu deebisu sirbi. Deebitee neetworkiin na qabe. Mee maaliif akkas ni goota billaalee kana rifachiiste biyyoon. Walla. Munira bakka asii. Ifama Muniraa kooshee urjii isiniif haa sirbu. Rakkoon qabu lubbu. Naa galee, akka sirbii osoo ati hin fedhin irra si geesse. Sirbuma jaalattee naa sirbite. Sirbuma sila jaaladhuuf malee ammaa isin ilaallatu jechaa Beeka ture. beeka. Naaf gala, naaf gala wallahi. Qoyani sirbaa fi akkasii sitti naarre. Ayyee. Hin qabdaa sagalee sirbaa ta'u? Osoo duraanuu wal barachuu baanne ka jedhan san sirbaa fi awaan feete taatu maali gargar bayan malee maaltu dhufa. Mee maal narraa dhabde lubbuutiyya onne, magaalaan jalaalata wal quban qabne, kasii beekun beeytu kan siin beeyne beeyta, maaliif na rakkifta? Mee maal narraa dhabde muniitiyya onne, magaalaan jalaalata wal quban qabne, kasii beekun beeytu kan siin beeyne beeyta, maaliif na rakkifta? Kaniinaan jalaadhu halaalaan na deessa. Kaniinaan jibbuutu Naa guddisi, isii naa guddisi. Jiruu tolelliisa, dhangaaleen jireenya horiidha. Bashna godhe silaa garuu gammachuun too hirruudha. Onneen keessi beela. Mee maal narraa dhabde kashtiitiyya onne, magaalaan jalaalata wal quban qabne, kasii beekun beeytu tan siin beeyne beeyta, maaliif na rakkifta? Kaniinaan jalaadhu halaalaan na dheessa, kaniinaan jibbuutu dhufee na lelliisa, jiruu tolelliisa, dhangaaleen jireenya horiidha, bashna godhe sila. Garuu gammachuun too hir'uudha. Onneen keessi beela. Akkasi sitti tolee sagaleen. Kana wallahi. Wallahi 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 wallahi. I am Shaggooyyeen good. I kiyyoon am itti good. tolee shirriidha. Natti hedduu natti tole.